Guyyaa nyaataa dhugaatii, ayyaamu akli wa shurbi. Jaabni kee bareedina keetii, bareedina keetii, kabajaa ulfinaa duraa islaamaa. Sobaa moggaafattee maqaa salafiyyaa kan arrabsitee halkanii fi guyyaa qaama Lafa geessanii guyyaa nyaataa fi dhugaatiidhaati bashannana. Imaamaan harkaa qaba kusi imaamuma kanaan inni miila jala dhaha jee akkana gad je'e, wahuma fuudhu gad jettee waan kanaan lafatti isii qaqqabee, qacceen imaamaa tun ija keessa dhoyitee imimmaan irraa yaa'e. Baguma geessan guyyaa iidaati, guyyaa iidaati. Ciidul Mubaarik Musliimoonni, Ciidul Mubaarik Musliimoonni, ayyaana waggaa baga geessanii, baga geessanii. Bismillaahi, alhamdulillah, assalaatu wassalaamu alaa rasuulillah sallallahu alayhi wasallam. Hordoftoota amantii Islaamaa akkasumatti kan TV Hamilta irraa nu daawwachaa jirtan. Baga ayyaana iidaa, ayyaana iidal fixiridhaa kabara 1443 nagaan geessan isiniin jenna. Ciid Mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr. Taqabbal Allahu minna wa minkum saalih al-a'maal. Guyyaan ciidaa wanni guyyaa biraan adda godhu yoomu akli. Akli. Wa shurbi. Shurbin wa dhikrillah. Yoo nyaanne yoo yoo Abdallahi. Nyaannee ilaaltu balee. Mashallah, nyaadhaa ishee guyyaan guyyaa jabaadha. Guyyaa nyaataa, guyyaa dhugaatii. Mashallah. Abdallahi. Nyaannee dhuyne. Baga ayyaana iidaa nagaan Ciid geessan. Mubaarak. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum Bar salaam. wal irraanfanne dursa hawaasaa kanneen. Eega hawaasa kana lubbuu teenya irraa hawaasa kana jaalannu waan ta'eef. Baga ayyaana geesse. Bakka ija rabbiin nu gahe, masha Allah, warra baranaa warra Salaan kabara hedduudha. Ka umrii keessa dheeratu. Warra baranaa hamdii qaamata. Bara dhufu abdiidha rabbi nu haa godhu. Rabbi nu haa godhu, insha Allah. Isinillee rabbi umrii isin haa dheeressu. Warra hoggayyuu amatu itti deddeebi'u rabbi isin haa godhu. Masha Allah. Abdallahi. Alhamdulillah. Maaliif wal geenye? Wanni arraan tan wal geenyeef gaa jiddugala dirree dhawaa godhanne Masha Allah. sagantaa addaa gartee if duubatti Hambifannee. hambifanneeti, hoolaan abbaa gaarii qabu duuba ala khayra ala khayra fayyada. fayyani sagantaa ajaa'ibaa if duuba qabna. Kanaa jecha sagantaa tan isin afeeruu dhufne. Guyyaan guyyaa iidaati gaa. Yoomu akliin wa shurbin egaa jenne maaltu irraa? Wa dhikrillahi. Zikrii yoo bakka buufne hoo? Allahu Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha. Ya Abdallahi, naa hajoo hin geenyu waan tana. Allahu akbar. Buuzatti hammannaan jee hoo? Wallaahi alhamd. Masha Allah. Yaadni bareeda bara amma hangota naan bakka hanga ajjeetu. Kallattumaan gama karaa sagantaa takbiir tanaati isin geessu. Insha Allah isin dabartan. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أبوغا دبين جبدو دبين شيكانيتي أمة خينيا، أمة مسلمة، ورين TV هامilton هوردوفتن داوتوني خينيا هندنو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Warra baranaa kabara hedduu eegaa aboo akkana salaamtaa sheekanii kana deebisuu qabdanii maal taatan? Warra baranaa kabara hedduu ka amata hedduu deddeebisee ayyaana Iid Alfixiriidha ayyaaneffatu rabbi nu haa taasisu jechaadha. Insha Allah baga geeysan ummanni muslimaa hundinuu. Sagantaa tana keessatti bakka sheekanii yoggaa jennu gaa dubbiin sheekanii jabduudha, warra dura bu'oota ummata muslimaa jechuudha. Insha Allah iiddi tuni duruma jirti. Gaafa duraa nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam Makkarraa ka'ee gara Madiinaa godaane. Warri Madiinaa kun immoo boohina jalaa jaame guddaka. Warri Madiinaa kun guyyaa lama qaban amatatti bahanii taphatan. Tapha hoggaa jaangaa tapha kana akka biyya tana kana jiru hin seenaa. Tapha ajaa'ibaati ture. Tapha gandii dhabuu hin dandeenye jechuudha. Waan akka dhiichisaati. Dhiichisa kam dubbatta saboo dhiichisni bar tapha lallaafaadha. Tapha ajaa'ibaati ture seenye. Tapha kana gandii dhabuu hin danda'u. Nabiin alayhi salaatu wassalaam diin islaamaa bareedaa kana qabateeti ka'ee dhaqee beektaa. Hoggaa dhaqee aadaa gandaa kana ilaale. Yaa obboleessoo gandi guyyaa ayyaana kana taphaaf godhatan kana bahaniiti kun as fiigaa, kun achi fiigaa, kun ni taphataa, kun ni bookkisaa waan biraati bara. Akkanuma waliin laalee nabiin alayhi salaatu wassalaam gaa wanni beeka wanni jaahiliyyaa tun hamtuu if keessaa hin dhabdu. Eegaa seera ilma namaatii miti waan fokkattuu baay'ee if keessaa qabdi. Nabiin alayhi salaatu wassalaam hoggaa dubbiin tun isa yaachifte. Akkasitti guyyaan ayyaana iidaa lama akka waggaa tokko keessatti amantii islaamaa keessa murtaa'u rabbiin seera isaa tumee buuse. Nabiin alayhi salaatu wassalaam lafaa ka'eetuma barsiise ganda. Aboo guyyaa keessan lamaan amata keessaa baatanii taphattan kana guyyaa ayyaanaa lama akkaan irra caalutti rabbiin isin jijjiiree jira jeen. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Guyyaan kun eega gaafa san jijjiirame jechuudha. Uummata islaamaa biratti akkuma gaafa san kaayametti hanga har'aa deemaa jira. As boodaas ittuma fufaa jechuudha. Amma uummanni keenya kanummaan silaa islaaminaadhaan walirraa dhaalaa dhufe kun guyyaa iidaa kana iidul adhaa fi iidul fixris haa ta'u akkaataa itti dabarsan tokko jira. Ka aadaan dhuftee itti laaqamte jechuudha. Akkaataan aadaan dhuftee itti laaqamte kun karaa irra bahee dhiichisa. Kun immoo deemee footoo ka'a. Kun immoo dubaraa fi dardaraan bahaniiti guyyaa ayyaanaati jedhanii maal jedhanii waan adda addaatiin dabarsan. Wanni kun shari'aa islaamaa keessatti gammachuudha ibsina jedhaniitti isaan godhanii miti. Shari'aa islaamaa keessatti dhoorkaa kan jiru barsiisuu kan qabu sheekanii jechuudha. Dubbiin sheekanii bakka tanatti ijoodha dubbii jabduudha jechuu kiyyaan baane. Kanaafuu gaa obboleen keenya bakka sheekan guutuudha bu'eetiin ergaa tana dabarsuu barbaade jechuu kiyyaan baane. Namni sagalee tana dhageessan hundinuu guyyaan ayyaana iidaa akkaataa nabiin alayhi salaatu wassalaam ummata jaahiliyyaarraa gara amantii islaamaa bareedduudhatti jijjiire sanitti bakka sanirraa jijjiiramee ka'uun qabu jechuudha. Akkasumatti geggeeffamuu qaba. Bakka gorsa itti dhagayan, bakka barnoota islaaminaa itti dhagayan, bakka gartee toobaadha. Amma guyyaan iidul fitrii kuni guyyaan rabbiin subhaanahu wa ta'ala keessatti ummata muslimaa kana hedduu warra soomanaa bahee ibiddarraa isin bilisoomse jedhanii. Guyyaa rabbiin akkana jedhu kana waan shari'aa islaamaa haraam yoo dalagan akkam? Guyyaa sitti murtoosu ta'a jechuudha. Kanaafuu bakki tuni bakka sheekan ergaa bareeduu dabarsuu qaban, ergaa sheekanillee hordofanii akkasitti irraa fayyadamuu qaban yaada jiru. Kabiraa ayyaanni iidaa haala mijeessuu qabanii. Dhimmi dhimma sheekaniiti jechuu qiyyaama. Eewwaa akkana itti gaafatamummaa sheekantu qabaa jechuu qiyyaan baan. Ammas sheekanirraa qajeelfama fudhachuudhaan yoo ta'e malee iiddi tiyya akkamiin na duraa baddii nama yaachisuu qabdi beekadhu. Ayyaana iidaati kajoo amma kabaadiyyaa maal godhanii beektaa guyyaa kana magaalatti deema. Ka magaalaa ho'iisa deema. Bakka bashannanaa eegaa. Iddoo turizimii jabaati. Eegaa bakka adda addaatti deema jechuudha. Guyyaan kun guyyaa toobaadhaati, guyyaa nyaataa dhugaatiiti, guyyaa gartee ittiin bashannana adda addaa dabarsanii jechuun hin galleef jechuudha. Bashannanni shari'aa islaamaa keessas ni jira jechuudha. Ka diinii wajjin wal qabate ka islaaminaa irratti hundaa'ee ta'uu qaba jechuudha. Kanaafuu bakki tuni bakka laalamuu qabdu obbolee musliimaa ergaan ani dabarsuu barbaadu kana jechuun bakka sheekanii wayii. Maasha Allah, Allahu Akbar. Bismillah, alhamdulillah, salatu salam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dargaggoos tahee nama muslimaa maraahu namni iida kana hogga dabarsu akka gartee ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaam dura sheeyni keenya jee akka isaan lafa haayanitti dabarsuu qaba. Iida jechuun guyyaa gartee gammachuuti, guyyaa gammachuutti mul'ifatanii. Tanaaf nabiin hadiisni reef sheeyni kaase faqad baddalakum Allahu jeen bakka isinii buusee jeen. Rabbiin guyyuma isaan gartee kabajuu turan san dhiisaa qofa osoo hin taane bakka buusuufi gartee amantii islaamaa keessallee haa beekani akka gammachuun jirtuu jee. Duba dhaamsi kiyya kan dargaggootaa Keessattuu namni gartee guyyaa iidaa hararraa bahuu amantiirraa gartee waan amantiin hin barbaachifne namni dalagu dargaggoodha irra guddaan isaa. Yaa nama dargaggeessa taate gartee baatii takka guutuu gama Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa toobattee waan itti jirtu sanarraa gama Rabbii deebitee guyyaa gartee sartifikeenni silaa sii kennamu namni tokko hogga baratee bara dhuma amatatti ni eebbifama. Leenjii gabaabdus ta'u leenjis dheertuu taatus ni eebbifama san booda immoo waraqaa ragaatiin akkas wasdual jedhanii waraqaa ragaatu addunyaa irratti sii kennamaa jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guyyaan kun guyyaa gartee namni badhaafamee Rabbi biraa galu jechuudha. Guyyaa jabaa waan ta'eef akkana beeknee waan Rabbiin jaalatu qofaan haa dabarsinu. Amantiin Islaamaa guyyaa iidaa akka saditti adda qooddee ruknii saditti adda baafte. Yoomi akli wa shurbin wa dhikri lillahi ta'ala. Guyyaa gartee nyaataa fi dhugaatiiti. Keessanni nyaataa keessattis ni dhuyda. Akkasuma immoo guyyaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala ittiin gabbara waan ta'eef gabbartiin guyyaa kanaa guddoo wanni godhamu miskiina gartee ollaa kee jiru gargaaru. Waan gartee Rabbi subhaanahu wa ta'ala baatii takka guutuu dhiifteefsa. Amma dargaggoon keenya irra hedduun yoo laalle bar baajaaj baay'ee tana irra guddaan dargaggeessaa hoggoo oofu Ramadaana duratti wanni keessaa dhiichisu xiqqoo malee mana muuziqaatiin seenee isi jechiisa. Hogganii fi Ramadaanni seenee alhamdulillah toobataniiti akka waan miimooriin sun jijjiiramtuuti. Beekii irra guddaan isaa hin haquu bara. Siimuma jijjiira. Miimooruma jijjiiru. Abata walitti deebiin kaayessan khaliixaa san akkas ta'uu hin qabu shabaabni keenya. Miimoorii gartee jijjiiruu osoo hin taane if jijjiiruudha. Namni yoo qalbii isaa ka jijjiiru taate gartee guyyaa 30 guutuu gama Rabbi eega toobatte nashiiduma eega dhageeffachaa bahate gartee wallee teessanitti hin deebi'in. Waan gartee duraan Ramadaana Rabbi subhaanahu wa ta'ala walaa takuunuu kallatii naqadat ghazlahaa min bacdi quwwa. Isii gartee eega jaartee booda diidu intala takkaa ture jaaniba bani Israa'el. Ummata daleessifattu hedduu qabdi dulattiin. Jibrii fooyaanuma jettiin. Ganama mooyii kaanuma jettiin. Waan gartee faayidaa hin qabne amma jaaranii ganama diiguu jechuudha. Akka akkas hin taane jalqaba guyyaan kun guyyaa Rabbiin itti silaalu duba. Dhugatti ati gartee baallama guyyaa 30 Rabbiidhaaf of qabdee irraa toobatte san itti deebitamoo ittiin deebitu guyyaa Rabbiin dura silaalu guyyaa Rabbiin si milkeessu waan ta'eef yaa nama dargaggoo taate haraam irraa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa si haa tiisu Rabbiidhaan tiifame waan Rabbiin jaalatu qofaan guyyaa kana dabarsiin jaa inshaallah. Maashaallah. Allahu akbar, Allahu akbar inshaallah. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Obboleeyyan Islaamaa hordoftoota akkasuma hordoftoota TV Hamilton baga Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Iidal Fixrii bara 1443 nagayaan ittiin isin gee ittiin nu gee jenna. Bagatti geessan inshaallah. Dhaamsi kiyyanillee dhaamsi gabaabaan haawwan keenya kan gartee ilmaan guddisu kan manaan dhaabbatu kan lafaan dhaabbatu dhaamsa gabaabaan isinii qaba. Mee fakkeenyaaf ati iiddi beekadhu keessummaadha. Keessummaa jabduu keessummaan akkaan jaalattu keessummaan akkaan si jaalattu hoggaa si dhufte keessummaa tana kennu keessummaa kenneeti. Akka keessummaan san feetu keessummeessite immoo. Eegaa akka ati feetu keessummeessita. Eegaa amma keenya ammoo keessummaan gariin ta dhadhaan feene jira. Ta deeman feene jira. Ta eegan feene jira. Nyaatu malee immoo. Keessummaa tana immoo dirqiidhaan waan isiin hin feene nyaachisuu ni dandeessa? Hin dandeessa. Akka hawaasni keessummaan akka godhan taati yaani. Eegaa kanaa jecha dirqiidhaan waan isiin hin feene irra fe'uun hin taatu. Yoo keessummaa tana dhugaan jaalatte. Yoo immoo jibbite malee. Kanaa jecha iiddi keessummaa jabduudha. Keessummaa tana akka isiin feetu keessummeessi. Iiddi maal feeti gammachuu feeti. Akka Rabbiin jaalatutti akka Rabbiin gartee barbaadutti gaggeessuu fedha guyyaan kun guyyaa jabaadha. Kanaa jecha guyyaa kana keessatti abbaa manaa shororkeessina. Ollaa shororkeessina. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ilma namaa kana darajaa adda adda godha. Akkuma gartee amala isaa adda adda godha. Qabeenyaas walqixa dandeettiin kennineef. Abaluu akkas godhatte inni isiin akkas godhatte akkas naa godhu qabda akkas godhu qabda jettee takkaffaa iida tana hin balleessin. Iida tana gama faallaatti hin jijjiirin. Dhaamsi lammaffaadha. Ijoollee ta'e tak iidaaf gabbaaftu. Maali shamarran ilmoo ta'e mataa kaayaa keessee fi Ijoollee dhiiraatii gartee bakka wannaa geessee jala cirtee akka qalama adda addaa hidhii fi wanna dibdee huccuu rabbiin hin feene ta gartee jilba gubbaa jilbarraa muraa itti bittee iida tana hin balleessin. Barboo namni gareen ka iidatti bar ulee fudhatu jira bar. Eegaa kun bar iidarra tarkaanfii fudhatu jira bar. Iida bara osoo hin ta'in iidarratti tarkaanfii fudhatu jira. Kanaa jecha iidarra tarkaanfii fudhachuu haa dhiifnu iida tana bifa rabbiin jaalatuun bifa islaamni jaalatuun. Mallattoon iddaa argamummaa ni garsiifne ganama inshaallah. Inshaallah. Hargaara yaamanii laga lagaa yaamanii Rakkee gabaabbatus ilma abbaa yaamanii Yaa ummata islaamaa guyyaa kana naasii walii yaamanii Guyyaan sadi jabaadha ati yaa nafuu nafini Guyyaan ilmaa jabaadha ati yaa nafuu nafini Guyyaan intalaa jabaadha ati yaa nafuu nafini Guyyaan iidaa jabaadha halkan qaaxiraa bultee guyyaa ciciiftee rafini. Warreettan TV Hamilton kana keessaan nu daawwachaa jirtan hundinuu bakka jirtanitti salaamani rabbi isinitti haa ga'u jennaa. Kanaaf gaa obboleeyyan keenya guyyaan arraan tanaa guyyaa gammachuudha guyyaa namni muslima ta'e hundinuu gammachuu ifii ittiin mul'isu gammachuu ifii itti agarsiisu gammachuu ifii ittiin ibsatu jechuudha. Ciid Mubaarak harka fuunee irra deebinee daawwattoota keenya tun sagantaa iida baga geessanidha. Akkamitti iida teenya dabarsina ta'ettu keessummoota adda addaa waliin waliin dhufnee waliin boharaa kan jirrudha. Ciid Mubaarak bagatti geessan bagatti geessan bagatti geessan bagatti geessan. Ciid Mubaarak bagatti geessan bagatti geessan bagatti geessan. Bagatti geessan isiniin jennaa. Bagatti geessanii warra baranaa kan bare hedduudha. Mee Ustaad Anas boodaan dabaran. Ustaad Anas shamarran keenyaa akkamitti iida dabarsuu qabanii waan jedhu irratti dhaamsa inshaallah obbolummaadha. Dhaamsa namni nama dura achi deeme namaa dhaamu isiniif dabarsaa daawwattoonni keenya bakka jirtanii sagantaa tana ittiin boharaa ittiin hordofaadha. Nu hordofaadha isiniin jenna. Ustaad Anas wajjin turtii gaarii. بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوتوتا في وردفتوتا تي في هملتن خنبهادية كاباف كب خيسا فلا تيسرين وداوتشا جرتن دران دورسا بقرب سبحانه وتعالى إيده برخو ما في ربا فري في مرتمي سدي نو في سنة ستين نوجه الحمد لله رب العالمين بقت نوجه وربنا خنبره الدور ربنا واقول يتشا بريتو كوالافتو متي bara dabree fi as jidduu nama hedduu fuudhe nama hedduu fuudhame nama hedduu heerume nama hedduutu heerame hedduu duroome hedduu hiyyoome akkasii bara bar waa namni nafne bara nuti immoo jiraanneen nagayaan as geenye alhamdulillah irra deebinee alhamdulillah rabbil alamin amma wani nama dhibuta nama yaachiftu jiraanne as geenye beeki ka fuudhamee fi ka heeramees hedduun osuma jiru nuti jiraanne as geenye amma bara kanaas fiihaa yufragu kullu amrin hakiimi beek halkan leelatul qadrii ka dabre san ka wanni hundi adda baatee jirti warri barana fuudhuus ka fuudhamuus ta heerumtuu fi ta heeramtuus galmeen isaanii kan namtee jirti amma nuti warra san keessaa kam keessa jirra rabbumaa beeka warratti muramte moo warra muramteef galmeen fuudhaa isin haa baatu kaan hin jenne fuudhanii jirtan ni jira warra fuudhanii jira warra fuudhanii jirtanii alaa kulli haal wanni annu rabbiin jiraachisee asiin nu gahuun ni'imaa isaarraa taakkaan guddoote guyyaan irraa guyyaa nyaataa guyyaa dhugaatii guyyaa gammachuuti guyyaa rabbi faarfannee akkaan rabbi galatoonfannuudha asiin nu gahuudhaaf nu qaceelchee baatii nu guuttachiisu. Kanaaf wanni walii dhaabnu yoo jiraatte hawaasa keenya keessumattuu shamarran keenya baatii guutuu salaattanii soomantanii halkan dhaabbachaa baatan. Hanga dhiirtilleen halkan dhaabbattee guyyaa raftu isin guyyaa isin raftan dhiiraaf waa hojjettan sawaaba yoo dalagachuu jan dhiirarra isinii dalagatee onni kijibaa miti. Soomana isinumaa dhaabbateen. Isaanii dhaabbateen soomana isin fursiisuuf sawaaba qaban jarri kun. Soomana soomanuuf sawaaba qaban guyyaa khayrii dalagaa oolanii sawaaba qaban si galtee sawaaba mee qaban. Kanaaf jara keenya kophatti baga rabbiin ittiin isin geen isiniin jaa. Hedduu dalaga wallaahi. Irra deebinee wanni isinii dhaabnu immoo sodaa rabbii isinii dhaabnu. Guyyaan irraa guyyaa gammachuu beeka hawaasni keenya akkasii bara. Guyyaa gammachuu kana haraamiin haa ta'u halaaliin haa ta'u gammadeetuma dabarfachuu wanni inni fedhii wanni inni irra kaayyate. Tamtu haraamii tamtu halaalii maaliin nyaachuu qabaa maaliin uffachuu qabaa maaliin dubbachuu qabaa irraan kaayyanne. Haasoon inni haasoo isa gammachiifnaan wanni nyaatu isa gammachiifnaan ta uffatu isa gammachiifnaan ta hojjetu isa gammachiifnaan gammachuu guyyaan guyyaa gammachuuti itti oofu. Ammoo islaamni akka warra amantii islaamaa hin qabnee ta'uu hin qabu. Ganda addunyaan Qariin ammoo numa hafti wanni inni jeetuun inni jedhee dabarsee biftaa malee jechi isaa ni hafa. Ni hafa Maaliif? wanni sun. Yeroo ati waa barreessitu yeroo ati waa barreessitu malaayikaan barreessu jirti waan ati dubbattu barreessu jirti waan nuti hojjennu hundi galmaa'aa jirti kitaaba gurguddaa kaayyachuu jirti. Kanaaf kitaaba kana maaliin guuttannaa itti yaaduun barbaachisaadha. Keessumattuu dubartoonni akkuma isinirraa alaan alaa turtan guyyaa kana ijoolleen teenya bakka hin taane dabarsiti. Bakka bashannanaati jettee dhiiraa fi dubartoonni wal guurratanii guyyaan guyyaa gammachuuti harka wal fuudhuun halaali isaan biratti. Dhiiraa fi dubartii waliin laaqatanii dannasuun halaali. Wannummaan silaa rabbiin dhorkatu hundi isaaniif guyyaa kana simannaa sheexaanaa akka nama gartee simannaa sheexaanaatiif isaa afaan bee waan isa gammachiisu guyyaa kana dalagu. Jaarsiira ture baatii guutuu arrabee bara akkasii bara arraba gara rabbi sinuu baase walitti dachaanee jirra kanama isaan jiru. Walitti deebinee jirra dhiyoo tanaa si dhabnaan akka tokko tattaane malee arree egaati nuu baate gammachuu kanama isaan jiru. Akka nama isaan jirutti dhiiraa dhalaa waliin laaqatanii waliin akkas ni jiraame. Wanni kun hafuudha qaba keessumattuu dubartoonni keenya. Nuti jammaanni dhiiraa kun hedduu wallaahi dhuguma rabbiitti diles namaa moo miti nuti. Isaan illee waa moo miti beeku. Cina tokko immoo hoggaa isaan garreef wallaalla malee nuti nagaa qabna hoggaa isaan beeku. Hoggaa amma kana ijoollee jiru beeku nagaa qabna. Namni hoggaa isaan harkeef wallaalla xiqqoo ni machaa. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam waan jedhan maa taraktu ba'dii fitnatan hiya adarru ala rijaali ghayri nisaa jedhan. Dhiirtuun osoo kan waliin jiraatte ifumaa osoo akka teessee naamusumaan jiraattiin siin jedhe. Fitnaa inni dhiiraaf dhiise eega kiyyaa yoo jiraate dubartiidhaa jenna. Ta bakka hunda dhiira taane heettu. Ta bakka hin taane hunda dhiira geessitu. Ta bakka hin taane hunda dhiira jiisitu dubartiidha. Si galtee namni haadha manaatiin guddate gadi hin deebi'u namni isiin kufe waliin ka'u kan san gartee. Maaliif guddina kee keessatti illee qooda qaban. Si kuffisuu keessatti illee qooda qaban. Si qajeelchuu fi si jallisuu keessatti. Maarreen sodaatuun sunis bar. Dukkana sodaatuun Waan bareedduu miti bar. Bar tokkootu haati mana isaatiif namni wal lollaan. Kan of nan qabne qa isaa da'iifaa ni beekti akka hiriyaan ta'e tokko qaayisii fi jaartiin isaa wal lollaan jaartii xiyyaa rabsitaa jee kabale beekte kaballaan garte akka hiriyaan ta'e na kabalti akkamiin maal na gooti jennaan ciisu jira lafaa kee marxoo ofirra qabaatuma mancaa fudhatee ce'ee bare hoggaa inni ce'aa dhaqu akka carraa hoggaa gurbaa walitti dhufan marxoon irraa buuti ni dandeeme sakaal ta'e kufee qa hoggaa inni kufee lafatti akka malee tuman isaa ce'aa dhaqe kana dadhabee jira. Kan hoggaa marxoo ofirra qabaa ceetuun si beekeetiin akka tumamuu ta'e. Inni ni sodaata bar duraanuu isin arginaan cee malee. Akkas namni isin argitan dukkanan sodaatu dhiira tana bakka malee hin dhaqina ijoollee teenya keessumattuu shamarran keenya guyyaa kana. Anni isaa habaayilu sheexaan jechuun inni jirti. Haada sheexaanaatti qabanii harkisanii dhiira tana bakka hin taane hunda kuffisan. Hidhanii dhiira tana bakka hin taane hunda darban. Fitnaa dhiiratti akka nama guyyaa kana huccuun isaan uffatan duraan dursa faashin. Hundarra qullaa deemu duuba. Laala amma sitaaraa tana bara keessaan ala gartan amma sitaaraa tana. Uffanni isaanii akka sitaaraa tanaati. Keessaan qaamni isaanii mul'ata. Amma miskiinni isii ilaalee meeqaa toon cufa liqimsa wallaahi isin jedhe. If wallaalee wallaahi isin jedhe. If wallaalee dhaabbatee cufa liqimsa. Laalee laalee as garagalee cufa liqimsee ammas deebi'ee laala wallaahi. Osoo dhawan illee kuma qabu ma. Amma fitnaa taate Fitnaa taate. Yoo isii harkuu baate bar nagee qaba bar. Nagee qaba. Tokko gaaf tokko jibootaan qotu jira. Isaa jibootaan qotu kaa sagalee tolfattee walaa taqda'na bilqawli jaani bar rabbiin. Isaan sagalee qaqqabnaan dhiirota nagaraa balleessanii beeku. Isaa jibootaan qotu fayyaatee jettee bira kuttee bar. Bira kunnaan ni laale dhaabee jiboota. Osuma laaluu jiboonni irka harka baafatee kutee dhaabbatee isuma laala. Hoggaa isin irraa fagaatte muka horee muka gubbaa ol bee muka gubbaa gad laala bara. Numa deemti oluma siqee laala mukarra kan isin duraan banne. Osuma ol deemu osoo ol deemu hancufa liqimsaa ol deema beeku. Hoggaa ol kuteef wallaalee chirra muka gad dhiifatee lafa jira see. Kuttee mukuma qabatee dhaabbatu kana irfii jibootaa see bar beljee bar achi deeme. Achumaan dachii bu'ee du'e jajjaaf baleessu wallaahi isin jee namni guban qabu beektaa. Kanaaf wanni isin jechuu barbaannu. Gabaabsinee dubartoota keenya fitnaan ta'inaa nabiin keenya nuu dhaamanii salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Nu kanaas waan nuyi ta'an ni beekan hedduu gara laafna beektaa. Bar garuma laafna keenya kan nama if wallaalchisu jira bara. Ittaqu duniyaa wattaqu nisaa fa inna awwala fitnata bani Israa'eela kaanat fi nisaa jenna. Dubartii fi addunyaa sodaadhaa jenna. Baniin Israa'eel jalqaba fitnaan sii bakki irraa kaate dubartii irraa kaatee jenna. Shabaaba keenyaaf dubartootaan fitnamtanii waan baatii guutuu daleeytan akka hin daganne. Shamarran keenya dhiira fitnaa taatanii akka dhiira baatii guutuu rabbi gabbaraa turte kara biraan kuchiifne. Baadiyyaa ifaan hin jiru. Dhagaa bitatanii warra bitaa fi beeku guyyaan guyyaa gammachuu diyyanii dubartoota kana baadiyyaan ni jiraa miti rifeensa uffachuun hin jirtu amma kaawiyyaa baran isaanuu akka magaalaa sana dur kaawiyyaan qabanii naannuma tana dhaawatanii biyyee tuqaatti godhatanii akka las jettu akkasitti deeman beektaa ta'asiin goobni kun hundi jidhe tanaatti deemaa bara ta'an biraa fakkaatu jiboota dachii qotee fakkaatu kunuunsi kun asii wanna jiidhaan daaraa qottee biyyee tuqaa jedhanii jirti. Daakanii biyyee tana didibanii naannoo tanatti jiisanii biyyee tana daakanii biyyee jiidhatti laaqanii akka lolatu ulfaatee akka lolatu akkasitti tolchitee gurbaan ragaatti bitee waliin goojjoo moggaa dhaqan. Ikhtilaata gaama rabbiin dhoorkusan gartee laa yakhluwanna rajulun bimra'atin illaa wamaa haduu mahram kajusan namni tokko aanaan si yoo jiraate malee intalaan kophaa boon dhoorkaa beekamantii teenya keessatti namuu takka takka qabatee achiin dhaqa ni taphatan ni dannasan ichi booda karaa makka deeman rabbi haa beeku warri waan takka khiiraan qaban intalli teenya isa jirti gurbaan keenya isa jira irraan kaayyan haati wanti isii aarsu yoo jiraatte intalti isaanii mana daansii san deeyitee kan namni ittiin taphanne gajara kanaatti ustee maratte yoo teesse tana yoon an arra booda isii manuma kanaa odeeyte mana ruusaa way waayif hin dhalan an gaafas akkasii kana dhiiramee kana kana wal gubbaan qofisetti biraate kana kophee hedduu kophee guucinaa deeyte loltu silaa wanti loluufii qabdu yoo intalasii namni qaqqabate loluu qabdi beeku isiin ammoo yoo intalasii qaqqabachuu fi baatan lolti waan ajaa'ibasitti ta'u giiraa faallaa taate jechuudha. Kana haadha akkanaa tana guutee beeku. Haadha akkanaa guute kan dachii balleessi maali haadha akkanaati haati laaffachuun intala laaffifti intalti laaffachuun hawaasa guutuu laaffifti yoo haati mana keessaa jabaatte intalaa jabaata intalti yoo jabaatte gurbaan namaa fitnaa irraa baraarama jabeenya kanaaf dubartoonni keenya wanni isin ta'uu qabdan hijaaba keessan uffadhaa niqaaba keessa yoo dandeessan uffadhaa hijaabni isin uffattan kafaashinaa kaammaa kan osoo hin taane babal'aa ta'uu qaba furdaa ta'uu qaba hirpha isin dho'isu ta'uu qaba haala kanaa yoo deemtan soomanni keessan qeebalamaa ta'a amma soomannummaan isaan irraa qeebalamuudhaaf hamtuu ramadaana booda jirtu irraa isaan tiifamuun soomanni isaanii qeebalamuu irra ragaadha beeku salaanni isaanii qeebalamuu irratti ragaadha inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar akkasii salaanni hamtuu irraa nama dhorkiti yoo hamtuu irraa ka dhorkaman taate soomanni isaanii qeebalame salaanni akkasii bu'aa fi baansan qeebalame yoo kun hin jiraanne immoo salaanni isaanii ibaadaan isaanii rakkoo taate kanaaf dubartoonni keenya dargaggoonni jaartiin qaban siif galaa miti amma huccuun isaan uffatan huccuu harma isaanii hanga isaan qaban mul'iftu si galtee qaa namu harma hanga qabu mul'isee lolaa deemu hodho jecha miskiinni kun isaan laalee bakka hin taane kufa isaan laalee ijaanis bar walee maal nabiin keenya salaatu rabbi wasalaamu alayhi qaamni namaa hundi qooda qaba jedhanii ijilleen zina gooti zinaan ijaa maali nazaru ijaan dubartii haraam laaluudha amma karaa si afaan dhufti sirraan meeytu karaa si afaan dhufti qulla deemti ijji tun arba'ullaa yashbaanan arba jedhaniiti warri waajuu kun alayhin wani nazar jedhan san keessaa takka ijji laalcharraan quftuu jenna waa laaluu hin dhiiftu bara ni laala eega laale booda ta duraa islaamumaatii lamata deebi'ee laala ammas dhiira fitnaa taatanii wal dileessaa rifeensa keessan qullaa gad dhiiftanii ka rabbiin isiniin jedhe dhiiftanii ka biraa deemuun dhoorkaadha ijoollee teenya dubbii yoo keessa deeman namaan kutti alaa kulli haal nuti as deebinaa wanni isiniin jennu jabaadhaa shari'aa teessaniin boonaa isin ammoo warra Yahudaa Nasaaraa fakkaattanii yoo deemtan taate isaan takkaa isiniif fakkaatanii hin beekan isin hijaaba wanni isin beekamtaniin isaan takkaa hijaaba uffatanii hin beekan isaan wanni beekamanii huccuu qaqalloo namoota tartu sanii isin ammoo wajjii uffachaa jirtan isin soomanaan beekamtan isaan takkaa soomananii hin beekan isin salaataan beekamtan takkaa isiniif fakkaachuudhaaf salaatanii hin beekan nama isin hin beeyne nama isin hin feenetti fakkaachuun iftiqqeessuudha man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum jan namni kaafira fakkaatu ninuu isaanirraa ijaan dalagaa daleeydaniif duraa balleessanii ka kaafira irraa hin taane if fakkaadhaa deemaa namatti hin fakkaatinaan isiniin jaa abaluun fakkaadhaan nama naman fakkeessitu if fakkaachuu caala if fakkaadhaa deemaa diin bareeda qabne isaan bareeda iiddummaa nu bara kareef obboleessi keenya nuu kaasanii turan obboleeyyan keenya guyyaa lamaan jaahiliyyaan keessatti taphattu san balleessitee bakka buutee beeka amma nuti yoo faashina hordofneen Tamiin bakka buufne akka biraa deemne wanne aadaa jaahiliyyaa san deebine iida bakkaa balleessu taate waan nabiin keenya salawaatu rabbii wasalaamu alayhi nu himan ta rabbiin keenya bakka guyyaa jaahiliyyaa san nuu buuse bakkaa kaafnee jaahiliyyaa akka bakkatti hin deebifne seenaa akka hin balleessinen isin ijaa isin ijoolleen islaamaa shamarran islaamaatti rabbi anaaf isinis nu haa tiisu jajjabaadhaa haawwanii fi abboonni ilmaan keessan bakka oolan bakka bulan quba qabaachuu qabdaniin dhaamsa kooti. Sobaan moggaafattee maqaa salafiyyaa sheekan arrabsitii halkanii fi guyyaa taana dinnee didaa hundi ilmaan biyyaa sheekan keenyaaf kaane haa taanu wardiyyaa sheekan keenyaaf kaane haa taanu wardiyyaa sheekan keenyaaf kaane haa taanu wardiyyaa yaa firqaanu malee jettu namni hin jiru siifi khawaarijaan obboleeyyan tiruu namni maqaa kanaan sossobdan hin jiru inshaallah hundaafuu. Nashiidaan jedhumaan jaa nashiidaa baranaatti salafiyyaa ta'e garee takka tasheekotuma arrabsituu jira. Ta'ee maqaa salafiyyaa baafachuu baatte maqaa biraa sii baaftu. Hawaasni keenya firqaa sanis akka firraa eegu asumaan dhaamsa dabarsuu barbaade. Irra deebinee Eid Mubaarak guyyaan guyyaa gammachuuti gaa jaallan nyaadhaa dhugaadhaatii zikrii gagattee san laal maatiin ijoollee teessan akka shir godhaatii waliin zikrii bareedduu godhaa. Haadha manaatii fi ijoollee walii qabatanii waliin oofuun mataatii oduu. Wayyaa rabbi akkam taate tanaan jechuu deemaa beek. An dubbiin xiyya dubbii ijoollee. Taanii zikrii godhu wayyaa ogaa. Egaa deem taphadhu jedhanii akkasii wanna godhanirra yoo ijoolleen yoo taphattellee haa taphattu ammoo mucaan isaa bakka inni jiru abbaan beekuu danda'uu qaba. Maal jedhanii beektaa وإذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد ما لما أنتم إلهك وإله آبائك إبراهيم هقادا آخرة مودي موسى أما بر أبان كن دور الربيع خدام سن دامني في جوسا في أرد أمو في تنجربر دبين إساي هاتشفت إلمان كي يخو وين بودا خرر رامك أن يجوسا هاتشف خطة مجول وقاني في دوتي تلفرق إيش وين دوبا يجرم تاني جول إيه ما دوبا مال جبرو تيسان إمي جولي إما فردي ده يا بني لا ولا تمشي في الأرض مرحا إنك لن تغرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا أبا خمي خرانت المساتي فكولي كبير أمسا كنا دامو هم بوني مجاخي فنيانا ولنك كبير يتي دتشي أوروندن ديسو ديرتي غارن جيسو لقمان الحكيم أبا أكنا أبا أكا لقمان كنا نفيسي سايتو أبوني جولي تيسان انتلتي تيسا قلت أمان تناتي تيسي أفان خايتو سيقرر تيسي إيدا إيغا أفان مغريسوم سوسي أقرر ee khabar isaan hundaa'uun baana bara egaa intalti ta'e isa jirti mucaan kee isa jira ana ammaan tana waa'ee daa'imaatiin haasa'u jira dargaggoo fi reefu dubbattanii jirtan shamarran jara kana dura beeki daa'imaa jira ijoollee xixiqqoo jira yoo amman tolin boru kamitti tolti akkamumatti waan gaarii irraa eedaa'u odooniif arran toliniif mucaa if hin beekne amata 3 wanna geessee rifeensa qaxaamuraaf qurxii maal jedhanii qurxii tana asiin akka jala qallisee maal godhee akka harkee tokkollee dhiisu beek abbaa akkanaa jira haadha akkanaa jira gammachummaan isiitu waan kana malee muuziqaa baneetti kenna laal mucaan kiyya akka sirbulaal je'eeti itti gammada mucaan kiyya afaan hiikkatee jaa mucaan kiyya akkanaa hojii egaa egaa waan amalu jee bara akkami mucaan ijoolleen akkami silaasii dardartee jennaan Yoko khiyya khan dardare o khadura sun tin bowni arsa jeje. Abboota kanaatu jira. Sigaaraa juusaati. Egaa sigaaraa uli arsaa barnaa dardaree jira mucaanni. Abboonni dhimmi ijoollee daa'imaa gisee kee abboonni ka'uun dirqama. Huccuu ati hin bitiniif mucaan isaa fidee uffata. Waan ati hin agarree bar abbaan ilmi mucaan ilmoon daa'imaa beek abbaan waa hunda ni danda'a beekan. Waan hundi wanni inni godhu gaarii beekan. Farshoonni dhugu gaarii beekan, timboonni dhugu gaarii beekan. Jibaanni waan silaa namni godhu hin qabne hunda gisee bira goote akkasi beekan. Ijoollee teessan waan godhamuu qabu waan boru mucaa kana yaaddu godhi. Takka tana ijoollee xiqqoo ni waajaa ammaa ustaad. Mee azaabni ijoollee xiqqoon gubuu jaan akkamitti hin gubne azaabni? Ijoollee azaabni akkamitti isin hin gubne isin? Amma mee ibidda tuqi ilaali isin gubu? Isin guba akka itti isin gubuun si hima. Namni arraan tana akka itti salaatu hin barin boru ni salaata lafaa kee. Mucaan arraan tana masgiida dhaquun barin mucaan arra quraana qaruun barin hoggaa adeeroo taate qaraata quraana hoggaa kana harkisi yoo laate qir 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 adeeroo guddaan agarree quraana hin beekne akka inni godhatu akkas ta'uu taate quraana garee ati intalta arra fooxaan uffati yoom uffatta fooxaa mee micoo xiqqashoo teenya mee ati amma abbaa keetiin fooxaa naa biti jii cinqa kofoo naa biti hin jiiniini hijaaba biti jiin hijaaba isinii gadhiisu jirraa mi nuti hijaaba uffadhaa hijaaba tokkollee ijoollee irraan isin ijoolleen gaafadhaa'u akkasii bara ijoolleen boochii haa fudhattu. Akka islaamni uffatu akka namni gaariin uffatu waan fooxa rifeensa bareedaa rabbi sii kenne sirraa ciraa beeke rabbiin bareeffadhuuti akka feete yoo akkasitti bareeffattee tolfachuu feetes sattaradhu ammuma baradhu yoo arra sattarachuun baratin ganaan sattarattu akkasuma umrii guutuu taa'u teessa. Waan arraan tana qabatte tana laa intala xiqqashoo teenya borus akkasumatti irra dulloota warri dachii garagalchee nu girgireessu jiru. Warra gaafa xiqqaadhaa abbaan dhaamsa dhaamuu fi didee haati dhaamsa dhaamuu fi didee isiinis hijaaba naa biti jechuu dhiiftee maallaqa gisee harkatan bakkuma biraatiin oolanii gaafa xiqqoo quraana qara'uu dhiisanii namni xiqquma kanaa guddatas hasamii bu'u tokkollee hin jiru. Kanumaa karaa gubbaayis nu dararu jira biyyattis ba'aa ta'ee. Ifin rabba'aa tahee maatiin rabba'aa tahee ba'uma taheetuma deema. Tokko wanni samii bu'uun jirtu waanuma amma jiru xixiqqashoo tanaatu fuulduraas nama jabaa taha boodallee akkana taha. Jaabni kee bareedina keeti bareedina keeti kabajaa fulfinaa dubraa islaamaati dubartii islaamaati. Hijaabni kee bareedina keeti bareedina keeti. Kabajaa fulfinaa dubraa islaamaati dubartii islaamaa. Bareedinni hijaabaa maletti fokkina sun fedha shayxaanaati. Rabbi aarsaa boone jechuudhatti hin dandeessuun qabdu humna isaati. Hijaabni kee bareedina keeti bareedina keeti. Kabajaa fulfinaa dubraa islaamaati dubartii islaamaa. Dubri islaamaa wanni beekamnuuni akka rabbiin fedhu hojjannaani maaltu hafee hambir bareedinni bareedinni rabbiin nuun filini maaltu hafee hambir bareedinni bareedinni nabiin nuun filini. Hijaabni kee bareedina keeti bareedina keeti. Kabajaa fulfinaa duraa islaamaati dubartii islaamaa. عيد مبارك كل عام وأنتم بألف خير. خبرنا خبره الدودا خبرنا خبره غير ربي سناقول تون سجنتا بوهرتي إيدا مقالة الريدوات الراتيسني دبرتو تي في هميل تولين توم فودا هميل تنرين نداو تشاجرتن داوتو تخبجم توتا خنيا بقى إيدا جيسن ردي بيتني سنينجا اتيان سوران سجنتان تي عبد الله قبصاوا إسلاما قبصاوا أورومو دا چونين دندا شيخ شيخ بخري سبالو دا أبا قوبيتي جانين arraan tana ganda Sheekh Bakrii sanirraa namni nu keessa jira. Kaafaan sheekaa beeku. Kaafaan sheekaa beeku. Ka dhaloota sheekaa beeku. Ka ilmaan sheekaa beeku. Ka walaloo sheekaa beeku. Ka qubee sheekaa sanillee beeku Abdullahi. Allahu Akbar. Qubee sheekaa san. Sheekni afaan Oromootiif qubee kophaa barreesse. Laatiin odoo hin ta'in. Shaaldaa. Shaaddaan walaloo isaati. Shaaldaadha moo shaaldaadha? Shaaldaadha. Waa saboo isin rogoo qofa kan dubbi. O dubbiin mulee orotteen harkaa yaadee. Egaa gabaadha siin baadha. Akkasii mee obboleessa keenya Toofiq isaa wajjin walaloo sheekaatii irraa nu dhageessisa. Gara fuulduraatti waan tana bal'isaan bal'inaan inshaallah isiniif dhiyeessu teenya. Ustaad Toofiq marhaban ahlan wa sahlan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. وبعد بلين خينا وري فودا تي في هملتنين نداوي تاجرتن هندي خيسنو عيد مبارك كل عام وأنتم بخير. بقى ويا جمشو عيد الفطري خنا نجي سنين جنة. إجا كما نجاش خاص ترن واي شيخ بخري سبالو رحمه الله. nama jabaa amantii islaamaatiifis akkasumas uummata oromootiifis waa hedduu gumaache kanarraa gabaabaa xiqqoo waa'ee isaarraa walaloo isaatii fi waan inni uummata oromootii fi musliimaatiif kaa'ee hanga gabaabtuu karraa jenna bara gaaf tokko jedhan osoo Alii Sharootii fi Sheekh Bakriidha. Karaa sabaloo kanatti osoon kun uffatee deemaa beektee uffata kana soofaa uffatee yeroo sun keessa gabaabni kun hedduu baratamaami. Ibaadaa tanaas hin qabu salaataa dila sii miti beekta. Kana sheekni isa laaleeti ammaas ka garaa gandaati waa jechuun sodaateeti. Faranjiin faarisilleen hanga kee boonan qabdu boonallee numa qabda nafsee ta'e quban qabdu jechuudha. Ala jeeni dubbiin tun osoo Alii Sharootis ganamaayyuudha. Qaxab jee laale jee dhiiroo sheekni dubbii sana anaaf jee maali jechuudha jeeti. Hogguusuma uffata soofaa qabu sanii laga dhaqee dhiqatee salaatee jee. Sheekha immoo innaa nafsee ta'e quba qabaatte jee. Akkasii. Walaloo isaa keessa waa'ee walaloo akkaataa tawhiidaa akkaataa ilmaan itti namni kun maal dura barachuu qaba hayyoota kanatti gabaabduu isheen qaayee takka. Wahiinsi hima gurbaa gabaabduu gurra qilii isii beektuu jabaadhu na jabaatan rabbulii tanummaan dura dursoo nama baadhee qabdu rabbii fi baranoota qabadhuutti oggolii afaan beektutti nazmii si badhaafne kan gatii irra caalu warqeellee yoo guutte gilgilii afaan beektutti nazmii. Waan sana yoo afaan isii beekte deemi baradhu si badhaafne kan gatii irra caalu warqiillee yoo guutte gilgilii yoo warqii gilgilii yani waan waa keessa kaamu yoo gilgilii sanillee guutte warqii waan san caalu si barsiifne deemi baradhu wanni san gamaadhi. Walisii qabdu ilmi atummaan tanatti yoo ganamuu akka hashaa galgaluu galte lalii yooti ilmii tanarratti akka hashaa ilmoo mana dhiiftee bobbaatee galtu sanatti ilmii tana fiidee galte wanni san warqii gilgilii guutamte ni caaltii waan akkanaa jechuudhaan walaloo kanaatiin uummata barsiisuu ture Sheekh Bakriinii. Wajjabee inni tokko heddummaan ittiin gahu qabadhu haqni ziqii hirphii baatil fanqolii rabbi waa'ee rabbii jira guyi. Qadarri isaa kani gaariin itti hifne suddanii diraniitu billawaa mammogalii. Siraaxii qarri haaduu jalli immoo jahannamii tan sodaa dhabde nafsee inni sodaatte holholii waa'ee azaaba jahannamitti irraa go'adeessa. Jannataa fi azaabaas ummataa fi khalqanii kan toltuu hawwe wilii lagadhaa hamma dilii. Karri waan ja'an daanyaan kamas noo jannattanii asheetaaf namni dharraa san hundi matakkalii jannata keessa gaa namni ridwaan baaniiti namni hundi jannata san keessatti waan saniin barbaade jiru hundeesii amma takkalii dhaabbadhu. Ambiyoonni xuruu hundinuu qara hayyuu xabaqoonni irra ta'uu ragaallee ababbalii. Warri aala beetii isaa jibbu immoo boda gowwaa osoo miicanne dulloom santeeysoon ka'aftalii jedha. Warra aala beetii jibbu jira. Jarri san osoo miiccasinuu dulloomaa san teessoon ka'aftalii waan akka aftala jechuun karaa Jabuutiidhaaf waan jidduu jiru kana. Warri san achiitu hedduu waan isaanii jibbuu ture achirraa maddi isaa jechuu ture. Kadabalataa gaa waa'ee bishingaa fi boqqolloo kana wal lolchiise sheekni. Boqqolloo fi bishingaa kana wal lolchiise. Boqqolloon ati baantu takka jamaal lambeeraa bishingaa maa qottanii waan mogolee dheeraa boqqolloo arrabsa bishingaa. Bishingaanis bocooraan si barbaada gaggodhatee si gaadee kan rabbiin si uumee een takkaa si agaadee. Hin agaadamtee boqqolloon. Akkana jettiin boqqolloonis deebisee maal jettiin samii waliin nu roobdee si qofaa jigee ciisee eebbiin tee heddummaan naan faafan balfee si dhiisee. Warra biyya faafan karaa naannoo jijjigaa sanatti hedduun qotamutu bishingaan hin qotamu boqqollumaa qotamu. Dhuggutiin kana jettuun wannummaa warri faafamuu balfee si dhiiseef eebbiin tee heddummaan naanii sanaaf faafan balfee si dhiisee akkana jechuu tureeni. Bishingaanoo deebisee maal jaan wannummaa faafam taatuuf qolola kee galkaadhaa ani siifiin gadhiisee faafamsumaaf dalkaadhaa ilmaan jalaa duguydee yaa xilaata dhalkaadhaa jeen. Isinis deebisee maal jettee kanarratti wannummaa faafam taatuuf qolola kee galkaadhaa ani siifiin gadhiisee faafamsumaaf dalkaadhaa biyya gaabisii biyya dalkaan. Dalkaa. Galkaan akkasi. Kana qola kee galkaadha. Ani siifin gadhiisee faafamsumaaf dalkaadha. Dalka jechuun biyya jechuudha. Sumaa biyya hammummaan faafam taa'u idilii gablankaadha. Waan kana shee maama saraa ilmi isaa goote gablanka nama ilmaan hin qabne. Masheena. Kun maal jennaan boqqolloon tun rajoo kaafti rajoo nama isii nyaatu kaafti ilmaan hedduu jalaa dhume jee nama hedduu fixe. Saniif irratti warri faafam taa'u gablankaadha ilmaan hin qabanii siitu akkas godhee jettee mishingaan arrabsuu ture. Boqqolloonis deebistee horonkonyaa jallisee firii isati irraan kaayuu hamma qadiriin jabduudhaa abbaan waa dirree kaayuu jetteen. Isin gooshee qabdii galkaasanii dhukkaamsitiimi inni firii isaa sadriin qabdu qolla deebi. Akkana jechuu turte inni boqqolloonis bishingaanis deebisee maal jaan horonkonyaa qaqqabuun if jalattiin si eegaa asheetaan karrayyuudhaa dalluu sangaa wareegaa jenji. Ani yoon horonkonyaa kiyya qaqqabee if jalattiin si eegaa asheetaan kiyya immoo akka dalluu sangaa wareegaati. Sangaa wareegaa gaanii beekama. Akkas jechuu tureen. Boqqolloonis deebistee boqqolloon ati baantu soora mootii jinniidha. Bishingaa maa qottanii waan mataa hin cinniidha. Jettee dibeeta. Bishingaanis deebisee haraashiin na jabeessaa abaarii harreen dhoyne gurbaan dachii taraaree uuda kee tarreen dhoyne jeen. Boqqolloonis deebistee hamilanii nyaatanii asheenni isaa qorsoodha. Waa meeqaan na baanee wanni mataa faysoodha jetteen. Kana bishingaanis akka deemaa mi'aawaa haala mata dhaqaatii. Boqqolloon boolla seennaan haala misilii raqaatii. Hedduu beeytee ammas boqqolloon tuni waan hin godhanii boolla keettis hin naqamtu. Bishingaanis deebisee boqqolloonis deebisee nu arrabsuu ni beeyna wanni usneef sabriidha. Ormii wahii fi awwaalee sii fi warra qabriidha jettee. Akkasii gaa obboleeyyan kan jidduutti gaa Eid Mubaarak kullu aam wa antum bikhair jechaa sadhumaa irratti gaa walala waa'ee gaafa Ahmad Giraanyi akkaataa turan seen Sheekh Boris Sabaloo rahimahullah baasan irraa jenneeti golaba waan sidaatti isin dhufa. Gaafa Sheekh Ahmad Giraanyi isa seenaadhaan walaloon xiqqoo gabaabsee sheekni waa hedduu irraa barreessee ture sanirraa gabaabinasi. Hamaa muka seenee imaama dhawee balaa godhe guutuu qiyaasa kumaa. Tanaaf bakka isaa godhanii Amiin Nuruddin waliyyii filamaa. Isaa baase biiluu Imaam Ahmadii Galaadiyoos qoomee dhibee dhabamaa. Suni as gudiin tan Imaam Ahmadii giraan dhiira gameessa namaa. Abuubakri mootii biyyoo dararee mureetitti qaarse biree dhabamaa. Habashaa buqqisee gombisee isiin tanii beektu jabduu gagamaa. Giraan jala geenyaan atseen maqatee odoo rincicee marfamee qabamaa. Atseen gama boodaa lolaan marfamee hoggaas diixee mootiin waraanni cimaa. Hoggaas burtuqii dhibshanii qalamee guddaan jeneraala badaa a'amaa. Waa'ee Portugaalii fi Turkiin gaafa seenanii gargaaru turanirraa hogguu baasu ture. Guddaan jeneraala badaa a'amaa achii harar buute sireen habashaa samaal tarasee ta'e beenyi namaa. Abbee deema nyaate na dhiidhu dhahu yosii mi'eessite yaalma namaa. Yoo waa fidde silaan lakunoo atuu dardaraa billiqii ganamaa. Nadhii dhadhamaa jechuun sun beekame. Odeeffadhu yaaboo oduu gosjahaa garuu gosti sunis badiin badumaa cabaaf kute maayaan hisaaba namaa odeeffadhu yaaboo diliin xiqqoo biraan tarinnooleen sanuma suni ormi keenya buttaa mudate gabroota sidaamaa garaa dadhumaa walloon sheekaa gaa hedduudha gabaabina siitan kana fakkaatti akkasii gaa hundi keessanuu Eid Mubarak kullu aam wa antum bikhair warra baranaa khabaree garee isiniin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Irra deebinee salaamtaan ta'e deddeebitee jirti. Maasha Allah gaa hedduu isin jaalanna hedduu isin kabajna. Sanbooda dhaamsa iida baga geessanii fi akkasuma naamusa namni iidaa eeggachuu qabu sheekha keenya Sheekh Ibrahim Imaam. Majlisa Dirree Dhawaa bakka bu'uudhaani dhaamsa kana isinii dabarsa. Sheekh keenya Sheekh Ibrahim wajjin turtii gaarii isinii. Turtii gaarii isinii jenna. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم daawwattoota keenya kabajamtoota keenya warra asirratti foddaa hamiltanii mulaaltan duraan dursee salaamataa onnee kiyyarraa taate maqaa kiyyaa fi maqaa dhimma islaamaa magaalaa Dirree magaalaa jaalalaa tokkummaa irraa bakka bu'ee salaamataa oo'ituu bareedduu assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu jechuun barbaada. Kanatti aansee duuba iida baranaa bara 1443 baga isiniin gahee baga nuun gahee soomana keessanillee rabbi isinirraa hanqee baluu jechuu gara itti aansuudhaan guyyaa iidaati jechuun guyyaa gammachuu guyyaa nyaataa dhugaatii ayyaamu akliin wa shurbiin wa dhikriillaahi ta'ala. Namni Arabiin beeydas gaa ni barsiisa. Waliin seenne barsiisee seenne. Guyyaan kun guyyaa gammachuuti. Guyyaan hawaasni musliimaa gammachuu isaa heera shari'aa rabbii irra dhaabbatee ajjeefatu jechuudha. Guyyaan gartee gaddaatis guyyuma gaddaa qaba. Guyyaan gammachuutis guyyaa gammachuu qaba. Guyyaa idaa jechuun guyyaa namni gammachuudhaan rabbiin baatii bareedduu kana nagayaan halkan dhaabbattee guyyaa soomantee fidhattee gammachuu isaa namni itti addeeffatu jechuudha. Kana waan ta'eef har'a garuu wanni adda godhu ergaa keenya kana keessatti hawaasa keenya muslimaatiin illee wanni jennu sooniif gammachuu addaa eeggatu jiru guyyaa muraasa kana keessatti ammoo warri gartee diinni keenya kadiin islaaminaatis uummata islaamaa hin feene manni ushaasha gartee takkaa'u biyyee nurraatti naqaniiti obboleeyyan keenya gartee warri naannoo kililii amaaraa san afaan soomanaatiin gartee duniyaa irraa deeman yeroo garaamata isaanii haa godhu jenna. Gadda keenyallee asumaanuu gartee egaa ibsachuu barbaanna. Uummata musliimaa hundaan sabri imaanallee isiniin jenna walumaanuu inshaallah kanallee yoo rabbi jedhe keessaa baanaa guyyaan gammachuu guyyaan. Diinni amantiin islaaminaa olaantummaa muslimni biyya kana keessatti haqa isaa argatee sadarkaa guddaa dhufuus rabbiin ni fidaa jechuu fedha. An amma hiree kana eegan argadhe nallee hin jajinaa natti illee kolfinaa namni akka jaalu namni baga rabbiin si gahe kan hin jiruun haadha mana kiyyaa. Rabbi subhaanahu wa ta'ala gammachuu waliin nu haa deebisu. Asittiin gaa inshaallah irraa baha. Waliyya kiyya inshaallah gammachuu fi bal'ootti rabbi wal nu agarsiisu. Wabillahi tawfiiq. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hayyaga hordoftoota keenya jaallatamoo fi qaalii ammallee walitti deebinee jira. Sagantaan dhiyaatu maali mee sagantaan dhiyaatu? Hiibboodhaan jeeqa. Hiibboo. Guyyaan bar guyyaan har'aan tana guyyaa ida waan ta'e jecha guyyaa sammuu nama rakkisanii miti jechuuf hin ga'e. Guyyaa relax jedhan. Relax guyyaa gartee gammadanii. Kanaafuu itti aansuudhaan nashiidaa daa'immaniiti isin qabna Abdullahi. Warra amma fidde gaa. Eenyu nu beekta manne hin beektu. Namni hordoftoonni kun ni beeku garuu akka beektu natti fakkaata. Amma baraatu hin jiru kitaaba qaban. Sagantaa nama lamaati inshaallah nashiidaa Aqsaa fi Hilwa Hamzaadhaati. Hamzaa Najjaash. Hamzaa fi wanni qofa miti bara. Aqsaa Najjaash, Hamzaa Najjaash. Maali wal baladu xayyibu yakhruju nabaatu bi idhnillah. Oh, Rabbi akkasitti haa tolchu. Rabbi akkasitti haa tolchu inshaallah. Ijoollee teessan hundaa dhugaa. Ijoollee kana jaayitan waa godhu ijoolleen tun tana jaqabamti teessan hundaa ijoollee tanaaf isin walii isin galakifnee jira. Nashiidaa tanaa wajjin turtii gaarii isiniin jenna daawwattoota keenya. Narraan boo'in maaliif boochi maaliif ooti intalti tooti. Waan taane ifumaa fi waan taane barifiifi. Dubbattuu malee hin uusuu himinaatti maaliif boocha dafii himi arranaatti. Koolseenii akkas taanaan sitti nima babiyyee hoo dadhabadhee roorrifama waan isiin feete bitaa fi kan ijaatte hangafaannaa arra uumaa na dhawaatte akkasitti sirra boocheen talti taante. Usbaasaa arra rakkoodha mudaanne arra guutuu bariidhaa asuma nyaanne ummaan taaltee waa takkaallee siin kennine meenaa fi bareedduu too osoo hin soobne. Lakki baabii nyaata miti wanni dhaabne naanaaf chiipsii chukaleetaa sin harkaanne saandushii fi buskuutii maangoo bitaanne buskutaa'uu gosa lama qofa nyaanne. Yaa baabii too baabii tiyyaa dhagayi waansa. Wanta Rabbiin jibbuun siif himaa dhageessa. Waa balleessuu gannaan naaquun sun qisaasa. Daangaa malee bilaash baasuun Rabbi aarsa. Namni gaariin ummaa isaa gammachiisa. Wama ummaan isaa gooteef qofa faarsa. Hamzaan hoo maal ta'e gaaree maaliif booya? Hin booyini hodhi haadhu gama kiyya. Maal ta'eere maaliif booya ilmi kiyya? Oo himaadhu siif hin guutaa himiniyya. Hoggayyuumaaf taphachuun daawwitaani. Ramadaanaaf shantiidhaa fi kubbaadhaani. Maal bagabbaa tapha kubbaa barra nyaani. Keessa fiigee waliin gahaa jennaani. Narawwiitee taa'u jira uumamaani. Hin taphaanne ati siila waa takkaallee. Naafi miime dubbiin tante naaf hin gaalle. Naafi miime dubbiin tante naaf hin gaalle. Kubbaa qofaan taphadhee baarii ammaallee. Okkoo aduunan jennaanii fiigaa gaalee. Namni yeroo isaa fiixu taphumaani. Kan qu'aanne kan qoraanne qisaasaani. Waa xiqquma taphataanii yoon galiini. Qur'aanaattis barumsaattis ni lafaani. Gaaf guddaate nama jaabaan ta'u suni. Gaaf guddaate nama jaabaan ta'u suni. Amma dubbiin nuuf galte baabaa, nuuf galte baabaa, nuuf galte baabaa. Isin irraa jaalanne jirra, jaalanne jirra, jaalanne jirra. Akkanuma dubbiin nuuf galchaa sobaa nu dhiiba, sobaa nu dhiiba. Amma dubbiin nuuf galte baabaa, nuuf galte baabaa, nuuf galte baabaa. Isin irraa jaalanne jirra, jaalanne jirra, jaalanne jirra. Akkanuma dubbiin nuuf galchaa sobaa nu dhiiba, sobaa nu dhiiba. Amma dubbiin nuuf galte baabaa, nuuf galte baabaa, nuuf galte baabaa. Isin irraa jaalanne jirra, jaalanne jirra, jaalanne jirra. Akkanuma dubbiin nuuf galchaa sobaa nu dhiiba, sobaa nu dhiiba. Ni yeroo isaa fiixu taphumaani. Kan qu'aanne kan qoraanne qisaasaani. Waa xiqquma taphataanii yoon galiini. Qur'aanaattis barumsaattis ni lafaani. Gaaf guddaate nama jaabaan ta'u suni. Gaaf guddaate nama jaabaan ta'u suni. Amma dubbiin nuuf galte baabaa, nuuf galte baabaa, nuuf galte baabaa. Isin irraa jaalanne jirra, jaalanne jirra, jaalanne jirra. Akkanuma dubbiin nuuf galchaa sobaa nu dhiiba, sobaa nu dhiiba. Amma dubbiin nuuf galte baabaa, nuuf galte baabaa, nuuf galte baabaa. Isin irraa jaalanne jirra, jaalanne jirra, jaalanne jirra. Akkanuma dubbiin nuuf galchaa sobaa nu dhiiba, sobaa nu dhiiba. Amma dubbiin nuuf galte baabaa, nuuf galte baabaa, nuuf galte baabaa. Isin irraa jaalanne jirra, jaalanne jirra, jaalanne jirra. Akkanuma dubbiin nuuf galchaa sobaa nu dhiiba, sobaa nu dhiiba. Akkanuma dubbiin nuuf galchaa sobaa nu dhiiba, sobaa nu dhiiba. Tokko, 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 tokko. Itti garagalee isa laaliin bakka. Tokko, lama, sadi. Waan isin feete bitaa fi kan ijaatte hangafaana arra uumaan na dhawwaatte. Dhagahi waansa wanta Rabbiin jibbuun siif himaa dhageessa. Waa balleessuu gannannaa kun sun qisaasa. Gaaf guddaate nama jaabaan ta'u suni. Amma dubbiin nuuf galte baabaa, nuuf galte baabaa, nuuf galte baabaa. Isin irraa jaalanne jirra, jaalanne jirra, jaalanne jirra. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أهلا وسهلا يا مرحبا. داوتوتا خينيا داوتوتا تي في عملتن. Baga deebine, baga walitti deebine. Guyyaa har'aan tanaa kun guyyaa walitti deddeebine. Abdallah Eid Mubarak tan quufu. Eid Mubarak irra deddeebine. Khabarana khabara hedduudha. Khabagoo jirtus, kabija alaa jirtus, kabija keessa jirtus. Hammas biraan halkaniitis, kabiraan guyyaatis. Eid Mubarak sin Baga ayyaana iidaa nagaan geessin isiniin jenna. Sagantaan itti aantu agarsiisa gabaabaa. Waa'ee qabatama gartee lafa teenya irratti nama keenya irratti hundaa'e. Sagantaan tun sagantaa obboleessa kiyya Ustaaz Abdallahi Ahmadiin qopho'ite. Dhaamsa isii keessa jirtu sirriin naa qabadhaan siin jaa. Asirratti Abdallahi dhaamsi jettu jirti. Asirra wanni hin jiru akkuma gartee sagantaa dhuftu sanarraa ni hubattanii namni ciidaa fi Najjaash birziday maaltu tokko ciidaa fi ayyaana biraa maaltu tokko jennee yoo laalle ciiddi naamusa mataa sii qabdi. Adaba Rabbiin karaa godhee qabdi jechuudha. Kana jecha ciida jechuun naamusa gartee iddoo keessummaadha. Guyyaa gammachuuti. Guyyaa nyaataati. Guyyaa dhugaatiiti erga jedhame garuu immoo adaba mataa isaa qaba. Adaba mataa isaa. Adaba shari'aan keessa qaba. Akkas jechuudha. Bar salaanni nu yoo fuute 5 godhuun ta'u. Akkas. 3 godhuun ta'u zuuriin amma. Zuuriin 3 godhuun ta'u. Gammachuu keessa jedhanis gammachuu islaamummaa eeggate ta'uu qaba. Daangaa hin dabrin. Hin dabrin ta'uu qaba. Kana jecha rakkoo hawaasa keenyarra jirturra dhaabbannee fakkeenyaaf nama tokko tokko nama iidan fakkaannee jira. Nama gartee adeemsi isaa, uffanni isaa, akkasuma cinannaan rifeensi isaa mana jaash waan takka si qaba. Rifeensi kee kana jala waan biraa dhoksite. Wayii jala ciratte hawaasa shakkii. Jalaa fitan gubbaa jiradhe. Mee bani bani. Laliisi. Haala keessa jira. Jecha mataan kee jalaan normaala. Bareedaadha. Walaa kana narra amman duuba. Egaa jechuun sirraa banu osoo hin ta'in. Maal jechuun fedheeti? Akkasuma jirra laa. Akkuma gartee akka rabbii fudhanii jiran. Wanni jala cirree takka illee hin jirtu jechuu barbaadeeti. Jechuu barbaadeeti. Kana jecha namoota gartee iidatan waan biraa fakkeessu. Ergama rabbii sallallahu alaihi wasallam. Hadiisa Abdallah ibn Umar odeessu keessatti maal jedhe beektaa? Nahan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Ergamaan rabbii irraa dhufe. Mataa daa'imaa mataa mucaadhaa jechuudha. Mataa mucaa cinaa tokko haadanii. Akkuma ijoolleen ta'etu jirtu jechuudha. Cinaa tokko haadanii cinaa dhiisu. Abbaa garii jechuudha abbaa hundaa miti. Mataa cinaa tokko haadanii cinaa tokko dhiisu irraa dhooqa. Sallallahu alaihi wasallam. Irraa bakka Maalayyaa nama guddaa. Kun adaba Islaamaati. Adaba Islaamaati. Kana jecha adaba kana cabsuu hin qabnu. Ulamaa'iin maal jedhan irra dhaabbatanii seerraa fudhatanii mataa kana fakkeenyaaf jala haadanii gubbaa dhiisuu, gubbaa haadanii jala dhiisuu, cinaa kana haadanii cinaa kana dhiisuu kun hundinuu shari'aatti hin barbaachisan. Kana jecha naamusa kana eeggadha waan jettu. Kanaaf waan kana fakkaatu baacoo gabaabduu tana keessatti agartaniiti turtii waan kanaa wajjin isin jenna. Nu galatoma. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أجاب دغني. أكم نجا. توجرتو. فيادا. فيوما. نجامي. نجا. فيا الحمد لله. سكاتن ذاتنا. سبو بكات تنيوك أمنا نبني جرو زبنا خنا خنا خيزتي. دبرتي زبنا خناتي وجي منقلو. بكات تاو قبا. هيجا. أكم وقجت. سأنتو ردين قدو ما تربان ولا مدورة. Gizee Ramadaanni seenu yeroo Ramadaanni seenu san eega raashinaa fi maal hunda binnee mana keenya waan soomanaa jettee jinni jaankaa fi balaa qalaa akka gandaatitti akka humna teenyaa olin nu dirqisiiftee jaartiin waaniin qabu hunda itti kannee hanganumaan wal bira kuchiisii godhi yaaddeetiyya kanin juun waan saambusaati daqiiqa zeeta misira shurba hulbata jettee mulluqna goote ammaas iiddi geesse jettee guyyaa lama hafe waan iidaanaan hin jettu haareetti. Maali wanni iidaa waan kophaatti addaati jira hin jee gaafadhe. Uffata ijoolleef qeensa hanga miilatti hin bite jettee naa lakkoo jette ija uffatanii fi gurraa fi harkaa fi qeensa uffatan hunda hayaa hoo addeetii jeetii waan hin qabu guutuutti itti kanne hin gahuu jette. Haya tanganumaan qaba gaayyaa giiftii tiyya wal bira nuu kuchiisin jeenka. Yaa giiftii tiyya hoodho haya jeetii waan hin qabu qarshii takka osoo hin hambifatin hunda itti kanne. Kun hin gahuu naan jette ittuun dhihaatuu jette. Haya gabbeetiin liqiis fuudhee fidee hangaan harkadhee itti kanne hin gahuu jette. Obboliigaa kanaa ol akka abaluttiin sirbaan morma nama cabsiti jedhanii jiruu teenya jiraanna malee ta ollaatii fi ta gandaa hin jiraannu hin je'een. Yaaboo hanganumaan dubbadde yoonii fi hin dandeenye fedhii isaanii guutuu maa dhaltaanaan jette. Ilmaamoo. Eegaa ogguma tanaan aaree kaynurraa isaa asii kophaan dhalee miti wajji dhallee jeeniituma imaamaan harkaa qabu oggus imaamuma kanaan miila jala dhaha jee akkana gad je'e. Wahuma fuudhuu gad jettee waan kanaan lafatti isii qaqqabee qacceen imaamaa tun ija keessa dhoyitee imimmaan irraa yaa'e. Ija baystee Ijjini moo silaa? Ijji diddiimattee baystee moo akkami? Sa'an maal ittiin beeka ganaa ija na beeysite jettee sokkaa kara gandaa kutte. Booga ofirraa mee jeetin anis afaanumaa waan hin jiru wallaalee ofirraa akkanuma kara rabbi na baas ittiin deema jee deemu jira bara. Lakki. Haa. Guyyaa ayyaana guddaa kana guyyaa jala bultii iidaa kana haatii maatii manaa bahuun sirriin goone yaa sheemu xawwee. Saduuba kaa ramadaanaa waan tana qabamoo ber sheekumaan gaafadha jeetin kitaabarra jirti moo iiddi yoo dhufte akka humna teessanii addaa akka olla dabarsan waan iidaa ja'anii mulluq nama godhuun tun kitaabarra jirti moo maanumaan gaafadha jeetin bar deemu jira. Dhugaa keessani. Lakki waan tokkotu jira waan namni guyyaa keessaa ifitti fiduu fi waan rabbiin sirran kaa'e waan namni ba'aa ifirra godhuu jira malee iiddii soobanni ka dhufeef akka ibaadaaf namni waan danda'uun uffatu nyaatu dhuguun waanuma jiru shari'aa hin dhorkitu. Garuu hanga humna keetti waan rabbi sii kenneen maanaa fi maatii kee tajaajiluun dirqama keeti. Amma mee nu kaasi warra san galchina. Amma yoo galchinees yaa hajabdoo keenya yoo galchinees waan iidaa hin guunne jettee yaa'iin yaa'uma guyyaa iidaatiin amma ollaan isna kofleetiin isii sanatti harka laaddee yaa'iin nu dhaabbatti dhiisinarraan galchinii kara rabbi na baasittiin deema asiini. Hai duba daa'ima akkam goota ilmaan akkam goota. Se ilmaan kana kaa yaaboo sirri jettee mucaan xiqqaan tokko faa yaaboo ammaa iyyee maraatee dubame akkamiin godha yaaboo yoon amma ni galchine jee hayaa huccuu idaa achi ijoollee irraa fuudhaa maallaqas kannaa jettii waan hin qabu guutuu itti kanne hin ga'u jette mee akkamiin ta'a duuba hayaa. Abbaan ni jira miti. Ni jire. Abbaan si ni jira. Ni jira ganti. Maasha Allah. Abbaan jira naam abbaan rakkoo dhiiraa ni hubatti kun rakkina hin qabu. Tanaaf yaadin waan jireenyaa waan jiru waan waliin beeknuuf jecha waan rabbi irraayis gama akka jireenya wal qabsiisee san gorsanii laadhaaf. Anaa sirraa gorsa. Anaa isaa isinaa jala kofee abbaa irra kofeetiin karadhaa kallattumaan galchineeti san booda teenyee waan jiru haasofna. Akkas jettaalee. Yaa sheemu xawul keenya. Haaya. Arragaa guyyaa ayyaana guddaa kanaa haati maatii ala buluun taatu homaa waa warsota sanaa fixaa tagama rakkoo jirtuutis egaa akka islaamni akkamitti akka fayyadamuu qabu san teenyeeti isin jidduu dubbannaa nuti akka shari'aa jiraanna akka amantii jiraanna malee akka namatti hin jiraannu sannaa sirraa gorsa nu kaasime. Haaya jetteere. Yaa gaamee rabbis yaa laaffisu. Haaya mee. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوتنا تي في هامilton. عيد مبارك. كل عام وأنتم بخير. سجنتاتي أنتم هذه إيه سجنتاتي أنتم سجنتا عجيبة تجرا. ما شاء الله. سجنتا عجيبة سجنتا علم بيخن سجنتا أبا بيخن. أيه. سجنتا تبع جولس بيخن يدو تنجاش. إذا قلت إنيو تكان جنب تدي ولا ما بارتن دي نصوص كيسة دائما كان جنب جولة كان جنب. صح. أنا أجا تبع جولة عجيبة زيني دي. تبع كنكا. Me wajjin tawadhaa tawadhaa sillee gammadaa wata gammadaadha insha Allah sagantaa sana booda walitti gamanumaanu tapha ijoollee gisee jaan namni garii beektaa aadaa waan garii ta aadaa taate amantii aadaa taate amantii akka amantii nama fakkeessanii jira bashannana daangaa qabu kana ijoollee irraa dhorkuun namni garii akka ka daangaa hin qabne dabran nama godha. Ijoolleen teenya guyyaa iidaatii fi yeroo gammachuu keessatti bakkoota itti taphatan bakka itti bashannanan haala shari'aa fakkaatu abbootiin qabeenyaatis ta'ee namoonni naannoo teessanitti waan akkanaa haala mijeessitanii bakka ijoolleen gizee garii akka dura naannoo teessan muhaadara jedhanii diraamaalee tokko tokko godhanii dhaamsi sheekanii dabree ijoolleen takka takka waan achi nashiidaas jedhanii daddabarsanii jira. Bakka garii biyyoota keenya keessatti illee argamuu baattu waan akka paarkii gartee bakka dhaqanii ilaalan ta muuziqaan ijoolleen rabbase ta wanni ijoolleedhaa achi itti shidamtu abbootiin qabeenyaa keenya tokko tokko iddoo bakka jiranii godhanii guyyaa iidaa achirratti shari'aa eeggachaadha namni. Akka dabarfatu haala mijeessanii bareedaa jenna. Mee tapha kanaa wajjin turtii gaarii isiniin jenna. Inshallah tapha kana taphannee walitti deemna bareedaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوتو تخينا خبجمو في. Jaalatamu warreen foddaa TV Hamilton irraa nu daawwachuu jirtan sagantaan teenya ta'ammaa sagantaa taphaati. Kunnoo akkuma lafarratti argitan namuu hanga danda'e utaalee waan hogguu utaalee irra dhaabbatee fudhata. Sagantaa teenya tanaatiin turtii gaarii. Guddisaan Islaamaa naamusaaf jireenyi. Guddisaan Islaamaa naamusaaf jireenyi. Nurkaa baduun harkinu dhaale xiqqeenyi. Karam deemaa jirra eenyu nu fakkeenyi. Dhaggeettaa kanjaa harree fi baabaanii dubbii ijoollee jettee nan xiqqeeffatinii gandidaa murteessan omaalii qayoonii maqaamuu amma baasuu qofaa fi dubbiinii karaa saaraan nu guddisuudha jabdunii karaa saaraan nu guddisuudha jabdunii. Guddisaan Islaamaa naamusaa jireenyi. Guddisaan Islaamaa naamusaa jireenyi. Nurkaa baduun harkinu dhaala xiqqeenyi. Haram deemaa jirra eenyu nu fakkeenyi. Haram deemaa jirra eenyu nu fakkeenyi. Fuuldurri Islaamaa abdiin biyya tanaa. Fuuldurri biyyattii abdiin biyya tanaa. Maanaati deesseef da'uuf jirtu ganaa. Akkas taanaan duuba eeggannaa. Guddisaan Islaamaa maal Ati gisee biraatiin si uffisaa yaa? Uffata manaa kan dureen deemu jirti kan gaafa abbaan hojii jiru naaf ittaame. Guddisaan Islaamaa naamusaaf jireenyi. Nurkaa baduun harkinu dhaale xiqqeenyi. Karam deemaa jirra eenyu nu fakkeenyi. Ijoolleen xixiqqoon harree sodaannee qaama malee qalbiin hunduu tokko taane qaama koo. Haraan kana guyyaa dhiigaa. Kai haraan kana guyyaa dhiigaa. Islaamaa naamusaaf jireenyi. Guddisaan Islaamaa naamusaaf jireenyi. Nurkaa baduun harkinu dhaala xiqqeenyi. Haram deemaa jirra eenyu nu fakkeenyi. Haram deemaa jirra eenyu nu fakkeenyi. Hira tolchaan malee magaalaan bitanii guddisaa bareedduun dhufan asriin diinii akka feetu himiif haasawii wajjini. Gammachuu qaba gammachuu miti. Osoo hiriyaan keenya gochuu akkamitti gammanna? Ijoollee tana gaafa abbaan isaanii jiru bara dabre hojii taphachuu turre. Ummiyyee yookaan siccuu tana narraa baasi yookaan isiifis biti. Qaala Rasuulullaahi sallallahu alayhi wa sallam irhamuu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Warri dachii rahmata waliif godhaa, qasamiitis rahmata isiniif godhaa. Deemaa jirra eenyu nu fakkeenyi. Baabaa fi maamaantoo akkam naaf jirtanii dukkaanaaf makiinaa dhuuna naamantanii qoraanaaf daa'imman waliif gaadhiftanii. Hijaabni kee bareedina keeti bareedina keeti kabajaaf ulfinaa dura islaamaati dubartii islaamaati. Hijaabni koo bareedina kooti bareedina kooti kabajaaf ulfinaa dura islaamaati. Islaamaati. Bareedinni hijaabaa maletti fokkiina sun fena shayxaanaati. Rabbii aarsaa boone jechuudhatti hin dandeessuun qabdu humna isaati. Rabbii aarsaa boone jechuudhatti hin dandeessuun qabdu humna isaati. Intala too bareedinni keeti bareedinni keeti. Sattaree qaama kee akka Islaamaatti akka Islaamaatti. Dubri Islaamaa wanni beekamnuuni akka Rabbiin fedhu hojjennaani. Maaltu hafee hambir bareedinni bareedinni Rabbiin nuuf fidani. Maaltu hafee hambir bareedinni bareedinni Nabiin nuun dhaamini. Hijaabni koo bareedina kooti bareedina kooti. Kabajaa ulfinaa dubra Islaamaati dubartii Islaamaati. Gariin namaa kanaadha abbaadha ijoollee ja'ee satrii irraa fuudha dubra keessan guddisaa tolfadha ullaa nabii ilmaaniin bitadha dubra keessan guddisaa tolfadha ollaa nabii ilmaaniin bitadha hijaabni kee bareedina keeti bareedina keeti. Kabajaa ulfinaa dubra Islaamaati dubartii Islaamaati. Hijaabni koo bareedina kooti bareedina kooti. Kabajaa ulfinaa dubra Islaamaati dubartii Islaamaati. Hoggaan deemuu karaa barumsaati ergaa deemuu karaa dukkanaati. Owwaa ta'uus yeroo qabbanaati. Firraan baasuu ani hijaaba kooti. Hijaabni koo bareedina kooti bareedina kooti. Kabajaa ulfinaa dubra Islaamaati dubartii Islaamaati. Ijoollummaadhaan arra qaabannaanii irra du'an irra guddannaanii. Tana dinnaa bornaan hin boo'ini maqaa hamaa mana siin galini. Tana dinnaa bornaan hin boo'ini maqaa hamaa mana siin galini. Hijaabni kee bareedina keeti bareedina keeti. Kabajaa ulfinaa dubra Islaamaati dubartii Islaamaati. Kabajaa ulfinaa dubra Islaamaati dubartii Islaamaati. Babaaf mamaan dalmayaa hijaabni walikkannaa dhalootaan dhaloonni. Sattaarachuun dirqama baddiini dirqama diin kan hime Qur'aanni. Hijaabni koo bareedina kooti bareedina kooti. Kabajaa ulfinaa dubra Islaamaati dubartii Islaamaati. Bareedinni hijaabaa maletti fokkiina sun fena shayxaanaati. Rabbii aarsaa boone jechuudhatti hin dandeessuun qabdu humna isaati. Rabbii aarsaa boone jechuudhatti hin dandeessuun qabdu humna isaati. Intala too bareedinni keeti bareedinni keeti. Sattaree qaama kee akka Islaamaatti akka Islaamaatti. Garii maatii rabbumaa sodaadha. Ijoollummaarraan guddisaa nu miidha. Waan nu kanneen gaafachuu dhiisaadha. Nu gaafachuuf dura nu kannadha. Hijaabni koo bareedina kooti bareedina kooti. Kabajaa ulfinaa dubra Islaamaati dubartii Islaamaati. Egaa obboleeyyiin Islaama assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu harka fuunee. Irra deebinee walitti deebinee jirra gaa'ii sagantaan teenya karaa dhumaa garagaltee jirti ammaan tana isinirraayii gabaabsine jennamoo isinii gabaabsine jenna. Sagantaa gaa isiniifi gabaabsine jenna jechuudha. Isiniifi gabaabsine sagantaa teenya dhuma malee sagantaan Hamilton. Itti fufti. Itti fufti. Sagantaan Hamiltonii fi akkasuma sagantaaleen biraatis ta'a. Eegaa sagantaan biraatis kaayoon sagantaa kanaa maali? Akka namni Islaamaa bakka taa'utti jechuudha. Amma guyyaa iidaa kana nama hedduu sagantaa sana hojii kabaja. Nama hedduu kabaja. Nama hedduutu iida teenya tana nuu kabajuudhaaf. Haa galatooman jennaan moo dhiiroo kam jennaani garuu immoo akkaataan isaan itti nuu kabajan akka nuti feenutti osoo hin ta'in akka ifii fedhaniin nuu kabajan. Nuti akka ifii fedhaniin nuu kabajuu san irraa illee Keessummaa teenya akka nu isiin feetutti akka nu keessummeessan feena. Namni garii kafoon hin nyaanne jira, kafoon hin feene jira. Namni garii ka deemuun feene jira. Amma keessummaan ta'etu waan isiin feeti waan isiin hin feene nuu beeku. Bara akkana jennaan dubbiin daganaa dhufte. Ani foon waan jaan yeroo gabaabduu duraan nyaachuu eegale. Foon diimaan baan amala kiyya. Dhuga amma yoo fakkeenyaaf cooma faa waluma rabbi sanii yoo nu balleessu. Yoo ni amma fakkeenyaaf Vegetariyaana warra jaansa warra kuduraa sanii akka nuti xabi'aan tiyya. Keessummaadha nama keessummaati. Cooma maree inni cooma fedhe maree akkasuma afaan na kaayu. Wee kootu yaa ustaad. Si jaalata wallahi. Na jaalatanii. Amma itti tanyi tana kana godhu dibaa. Itti tanyi tana cooma afaan koo fi cooma nyaata. Hin qeewalla. Hin qeewalla jechuudha. Kanaa jechuun namni islaamaa iid akka islaamaatti kaayoon sagantichi qophaa'u teefuu kanaa beeka. Akkas. Islaamni akka islaama sagantaa kabajuu qaba. Warri gartee sagantaa illee nuu kabajan. Warri itti tanyi illee nuu kabajan ollaan keenya. Akkasuma ollaan fagootiif ollaan akka islaama fakkaatu akka nuti feenutti nu gaafadhaati akkasiin nu kabajaa yookaan ammoo sagantaa teessan galatooma isinis teessan yookaan lakum diinukum walii diin jennaan egaa dhugaa dubbii jabaata akkas jennaan inshaallah sagantaan teenya ammaaf asiin haa xumuru. Maaltu nu hafe jira onnee hafe jira. Sagantaan akka yaadutti ammatti yoo nashiidaa takka irra buufnullee bareedaadha. Sagantaan gaa inshaallah gara fuulduratti foddaa tanarraan carraa wal arguu bal'aa taana fakkaata. Fuuldura inshaallah fuuldura wal garra. Ta fuuldura gaa inshaallah torbaanitti torbaan lama taatu wal arguudhaaf inshaallah karoorfannee jira. Karoorfannee jirra. Hordoftoota TV Hamilton ammaaf galatooma isin jenna inshaallah nyaadhame waan harkaa. Billahi tawfiiq wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.